Waldan Hakimota Oromiyaa Yaayi Samarsa Jaffa Hoteela Internationali Ililitti geggeeffatee jira. Waldichi rakkoo fayyaa hawaasicha keessa jiru caalmaatti furuuf ogeessotti fayyaa jiran miseensa waldichaa akka ta'an gaafatee jira. Girmaa Guddisaatu hordofe. Waldaan Hakimoota Oromiyaa rakkoo fayyaa hawaasa keessa jiruu fi waardiyaa ta'uun tajaajila fayyaa kennuun erga as ga'e waggaa jaha lakkoofsisee jira. Waggaa jaha dura kan hundaa'e Waldaan Hakimoota Oromiyaa Yaa'ii Isaa Marsaa Jaaffaa magaalaa Finfinnee Hoteela Internaashinaal Ililliitti gaggeeffatee jira. Yaa'ii Isaa waggaa jaha'affaa kanarratti qaamoleen dhimmisaan ilaallatu sadarkaa federaalaa fi naannolee irratti kan argaman yoo ta'an yaa'iin sagantaa kanaas eebba jaarsolii biyyaatiin kan eegaledha. Waldaan Hakimoota Oromiyaa waggoota darban keessatti hawaasa rakkoo garaa garaa keessa turaniif tajaajila fayyaa kennaa turuusaa pirezidaantii Waldaa Hakimoota Oromiyaa Dr. Balaayinee Lataa himanii jiru. Waldaan Hakimoota Oromiyaa hojiin guddaan inni irratti xiyyeeffatee hojjetu tajaajila uummataa kennuudha. Waggoota darban kanneen irra caalatti sababa rakkoo nageenyaatiin ta'e, sababa hoongeetiin hawaasni buqqa'ee yoo weerarri dhukkubaa godinaalee fagoo irratti gahee bakka kanaa irratti deemee hawaasa isaa tajaajila deeggarsa geessa, qoricha geessa, meeshaalee yaalaa geessa, hospitaalota, buufataalee fayyaa barbadaa'an, meeshaan keessaa saamame, keessaa caccabetti, meeshaa yaalaa qaamota nu deeggaran biyya keessaaf biyya alaarra deemee hojiitti deebisaa turre jirra. Ogeessonni fayyaa Waldaa Hakimoota Oromiyaa keessa jiran waldaaleen akkasumas abbootiin qabeenya aarsaa isaan taasaa jiran kan nama boonsudha jechuun durataan boordii Waldaa Hakimoota Oromiyaa Piroofeesar Sanbataa Guuttataa dubbatanii jiru. Akkasumas qusannaa tokko malee miseensonni waldaa kanaa, ogeessonni fayyaa, abbootiin qabeenyaa, waldaaleen garaagaraa nu wajjin ta'anii haala isaan itti uummata kana tajaajilaa turanii dhuguma baay'ee nama boonsa. Sanammoo yoo babal'isaa deemne tarii maal akka hojjechuu dandeenyu ifaadhachuudha. Oromoon diinagdeen moggaatti kan bahee dhiibameeti kan jiran hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaan nuti yeroo ammaa kana kan barbaannu walqixxummaa fi bilisummaa akka ta'es himanii jiru. Oromoon dhiibamee moggaatti kan deeme tokkoffaa diinagdeedhaani. Diinagdee cimaan qabaattu taanaan hacuucamaa taata. Nu biyya kana keessatti kan barbaannu finxaalessummaa mooti. Walqixxummaa fi bilisummaadha. Obbolummaadha. Biyya tokko ijaaraa sabboonummaa finxaalessummaa hin barbaannu. Kan barbaannu bilisummaa keenya, walqixxummaa keenya, obbolummaa biyya kana keessatti akka kabajamu. Ammuma nama kabaju namni biraatis akka nu kabaju. Kana barbaannaa jechaadha. Waldaan Hakimoota Oromiyaa iddoo rakkoon jirutti argamuun tajaajila kennaa jiraachuu fi kakka'umsa guddaan gara fuula duraattis uummata keenyaa ni tajaajila jechuun miseensonni waldichaa waliif TV'tti himaniiti jiru. Natsaannat Warqineen jedhama. Piroofeesara Yaalii Daa'immaniiti. Akkuma beekamu Oromiyaa Physician Association yookiin OPAN fayyaa uummata keenyaa cimsuuf fooyyessuuf hojjetaa jira. Iddoo rakkoon jirullee qoricha, nyaata, uffata geessuudhaan rakkoo hiikuuf tattaafachaa jira. Maqaan kiyya Dr. Boonsoo Budee jedhama. Waldaa Hakimoota Oromiyaatti amma faawundiing meembar fi amma immoo sabquunnamtii waldaachaa akka eksikiyuutiitti hojjechaa jira. Rakkoolee uummata keenyaatiif quuqama qabna. Kanaaf immoo ijaarama pilaatfoormii jiru hundeessinee jira. Hawaasni keenyaa fi qaamoleen kana nu deeggaran nu hubatanii jiranii waan kana yoo goone humna qabnuu fi amma rakkoolee jiru waliin sheeruu gochuu fi qophiin yoo jiraate fi waan kanarratti deeggarsa yoo jiraate uummata keenya fayyaa isaanii in eegna jennee abdanna gara fuulduraatti. Hojiiwwan fi milkaa'iin Waldaan Hakimoota Oromiyaa galmeessaa jiranii fi hojjechaa jiran kan dagatamu miti jechuun hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaan itti dabaluun dubbatanii jiru. OPAN akkuma jedhame yeroo gabaabaadha erga hundaa'e buqqaatota bira dhaabbachuudhaan yeroo oongee lafa oongee miidhetti argamuudhaan yeroo weeraraa lafa rakkoo nageenyaa qabu dabalateetoo uummata keenya weeraraan rakkoo keessa ture baraaruudhaaf yaaliin isaan godhan. Dhimma baay'ee oomittuun dagatame. Hakimoonni fayyaa kan biroon waldaa kanatti akka makamaniif pirezidaantiin Waldaa Hakimoota Oromiyaa Dr. Balaayinee Lataa waamicha taasisaniiti jiru.
namoonni miseensa waldaa keenyaan taane hakimoonni keenyallee irra caalatti waldaa kanatti makamanii abjuu hawaasa isaanii tajaajilu akka dhugoonfatanii waamichaan dabarsa. Dhumarrattis ogeessota fayyaa fi qaamolee waldicha keessatti gatii guddaa kaffalanii fi badhaasni beekamtii laatamee jira.